Amin. Maatiiwwan Kiristoos hundumti keessaniyyuu biyya laas biyya keessaas ta'uudhaan sagantaa kana hordofaa kan jirtan nagaa Waaqayyo Abbaa keenyaatiin isin gaafadhaa akkam jirtu. Waaqayyo Abbaan keenya yeroodhaa gara yerootti sa'aa gara sa'aatti nu ceesisee yeroo kana akka waa'ee sagalee isaa irratti mari'annuuf waan nuuf eeyyameef maqaan isaa kan galatuuf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Guyyaa har'aa marii yookaan immoo barnoota itti fufiinsa qabu mata duree iccitiiwwan mana kiristaanaa torban jedhuun kan ilaallu ta'a. Barnoota macaafa qulqulluu barnoota mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo ka'umsa gochuudhaan iccitiiwwan bataskaanaa kanneen jedhaman tokko tokkoon kan ilaallu ta'a jechaadha. Egaa guyyaa har'aa akka itti galumsaa yookiin seensaatti akka waliigalaatti waa'ee iccitii mana kiristaanaa waliin mari'annaa waliin ilaalla. Waaqayyo hafuurri qulqulluu hunda keenya akka nu gargaaru hubannaa isaas akka nuuf laatu fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa iccitii mana kiristaanaa lakkoofsaan 7 akka ta'an abbootiin keenya macaafa qulqulluu ka'umsa gochuudhaan barnoota bal'aa fi gadi fageenya qabu nuuf dabarsanii ni jiru jechaadha. Iccitiiwwan torban manneen kiristaanaa kun 7 ta'uun isaanii sababa akka qabu lakkoofsi 7 keessumaayyuu saba Israa'el saba Ibrootaatiin akkanumallee iccitii Waaqayyootiin waan guddaa ta'uu isaa macaafni qulqulluun kutaa garaa garaa irratti nutti hima. Manni kiristaanaas haala hedduun waa'ee lakkoofsaa kanaa bal'inaan ni barsiifti. Garuu lakkoofsi kun iccitii qabuun duubatti wanni nuti har'a ilaallu iccitii mana kiristaanaa lakkoofsaan 7 ta'an waan ta'eef amma gamanumaan kara iccitiiwwan kanneenitti deemna jechaadha. Akkuma beeknu egaa manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo sirna hedduu ni gaggeessiti. Sirnoonni kunneen immoo baay'een isaanii hiikaa hafuurawaa fi faayidaa amantawaa kan qaban ta'uu isaaniirraa kan ka'e iccitii jedhamanii moggaafamaniiru jechaadha. Kanneen keessaa inni jalqabaa iccitii cuuphaa yookiin baaptiizim isa jennudha. Mistira xinqat jedhanii abbootiin kan moggaasan. Macaafni qulqulluus barnoota gadi fageenya kan irratti kennudha. Inni lammaffaa iccitii meeroonii yookiin confirmation mistira meeroon jedhamee kan beekamudha. Inni sadaffaan iccitii qurbaanaa holy eucharist yookiin immoo mistira qurbaan kan jennu yommuu ta'u, inni arfaffaan iccitii cidhaa hafuurawaa yookaan immoo takliila isa jennuun matrimony jechuudhaan afaan Giriikiitiin kan waamamu afaan Ingiliffaatiinis haaluma kanaan ibsa gadi fageenyi kan itti laatamee fi ka'umsa macaafa qulqulluu kan godhatedha jechuudha. Keessumaayyuu iccitiin inni kun macaafa qulqulluu irratti kallattiidhaan iccitii jedhamee waamamuu isaa ergaa qulqullicha Phaawulos ergaa Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 32 yommuu dubbistan dhiirri abbaaf haadha isaa hin dhiisaa misirroo isaa faanas tokko ni ta'a. Kuni iccitii guddaadha jechuudhaan qulqullichi Phaawulos fuudhaaf heeruma yookaan immoo sirni cidhaa iccitii ta'uu isaa hafuura qulqulluun ta'ee dubbachuu isaa ni hubanna jechaadha. Egaa iccitii cuuphaa, iccitii meeroonii, iccitii qurbaanaa jennee iccitii cidhaa irra geenyee jirra yookaan sirni gaa'elaa karaa mana amantaatiin sirna hafuurawaatiin raawwatamus iccitiiwwan torban keessatti kan ramadamudha jechaadha. Inni kan bira iccitii lubummaa yookiin order holy order jedhamee kan waamamu mistira keenat mistira takliiliitti aanee jechaadha.
inni jaaffaan iccitii gaabbii galuu yookaan peenaans isa jennuun mistira nissahaa jedhamee kan yaamamudha. Inni torbaffaaf inni xumurama mistira qandiil yookaan iccitii qandiilaa ankishin jedhamee kan moggaafame namoota foon dhukkubsataniif yaalii gama itti godhamudha jechaadha. Iccitiin kunis ergaa Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 13 irratti akkuma caqasame isin keessaa namni dhukkubsatee namni gaddee yoo jiraate abbootii luboota mana kiristaanaa jiran gara mana isaatti awwaamu isaanis haa kadhataniif dibata zayitaanis araara Waaqayyo faana akka argatuuf isaaf haa godhanii cubbuullee yoo hojjete Waaqayyo araara gochuufi ni danda'a jechuudha. Iccitiin qandiilaa hagam gadi fageenyaan Waaqayyo faana qunnamtii wanna itti goonu ta'uu isaa ergamichi qulqulluu Yaaqoob nutti hima jechaadha. Egaa akkuma walii galaatti iccitiiwwan torban kunneen barnoota gadi fageenya ta'e kan qabanidha jechaadha. Iccitii jechuun maal jechuudha yemmuu jennu hiika gosa lama kennuu dandeenya. Dursinee iccitii jechuma jedhu kana hiikaa yemmuu itti ilaannu kan hin mul'anne yaadni gadi fageenyaa gochaan raawwatamu qoratamee kan bira hin gahamne yookaan dhoksaa wanna ta'e jennee hiikuu ni dandeenya. Iccitiin ofuma isaatiif iccitiidha. Wanna hin beekamne wanna bira hin gahamne kanadha jedhamee murtaa'ee yookiin daanga'ee himamuu wanna hin dandeenye tokko jecha iccitii jedhu kanaan goolamnee ibsuu hin dandeenya jechaadha. Gara hiika hafuurawaa yookaan amantawaatti yemmuu finnu immoo haala kanaan yemmuu ilaallu iccitiin xiinxala sammuu namaa ol kan ta'e xiinxala qorannaa qo'annaa sammuu dhala namaatiin ol kan ta'e namni qo'atee kan bira hin geenye yookaan hubannaa isaa jala galchuu kan hin dandeenye hiika hafuurawaatiin iccitii jedhamee yaamama jechaadha. Fakkeenyaaf kan akka tokkummaaf sadummaa Waaqayyoo iccitii Sillaasee jennee kan waamnu Waaqayyoo tokkummaa qaba akkanumas immoo sadummaas ittiin of ibsuu isaa abbaa ilma hafuura qulqulluu kan jedhu kun iccitii dhalli namaa xiinxalee bira gahuu hin dandeenye akka ta'e abbootiin mana kiristaanaa nu barsiisu jechaadha. Gama biraatiin akka fakkeenyaatti yoo fudhanne iccitii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos osoo waaqa ta'ee ilma waaqaa ta'ee jiru dubaroo Maariyaam irraa fooniin dhalachuun isaa yookiin nama ta'uun isaa kunis iccitii bira hin gahamnee fi qorannaa dhala namaatiin haala kanaan ta'e jedhamee ibsamuu kan hin dandeenye iccitii namummaa Kiristoos fooniin fakkeenya guchee goonee fudhachuu hin dandeenya jechaadha. Kanaaf iccitiin hiika hafuurawaa isaatiin Waaqayyoodhaaf qofa ifa kan ta'e dhalli namaa garuu sammuu qabuun hubannaa qabuun kan bira gahee kun kanadha jedhee ibsuu hin dandeenye akka ta'e barnoonni mana kiristaanaas nutti hima jechaadha. Sirumaa Museen seerrata Ibrootaaf kennaman shaniin san kakuu moofaa keessaa macaafolee isaan jalqabaa barreessee yemmuu seera keessa deebii gara goolabaa ga'u lakkoofsa boqonnaa 29 lakkoofsa 30 irratti iccitii isaa Waaqayyo abbaa keenyaaf jedhee Waaqayyo gooftaa keenyaaf jedhee haalli itti ibsanii jira jechaadha. Wanna tokko ibsuu yaaleet yemmuu bira gahuudhaaf dadhabu jechaadha. Isa afee iccitii isaa Waaqayyo gooftaa keenyaaf dhiisneerra nuti garuu wanna kana ijoollee keenyaaf dabarsina jedhee haalli itti dubbate jira jechaadha. Kuni hiika iccitii hafuurawaati jechaadha. Macaafa qulqulluu irrattis kan nuuf kenname jennee fudhachuu ni dandeenya jechaadha. Iccitiin egaa ibsa bal'aa kan qabu ta'us bakka lamatti qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Iccitii ibsa waliigalaatiin iccitii uumamtootaa fi iccitii uumaa jennee yoo kaasne sirriitti iccitii yaada jedhu hubachuu dandeenya jechaadha. Iccitii uumamtoota yemmuu jennu uumamtoota keessaa ergamoonni samii
iccitii bal'aa qabu. Waa'een barnoota ergamoota samiis iccitiidha keessumaayyuu dhala namaatiif jecha isaan qaama hafuuraa qabu hin mul'atanii bakka bakkatti yommuu deeman ariifannaan isaanii saffisni isaanii akka namaa osoo hin taane namaa ol uumamtoota akka ta'aniitti ibsameera macaafa qulqulluu keessatti. Kanaaf Waaqayyo gaditti dhala namaatii olitti immoo ergamootni samii iccitii mataa isaanii ta'e qabu jecha. Iccitiidhuma uumamtootaa jalatti iccitii dhala namaas ilaaluu ni dandeenya. Dhalli namaa addunyaa kanaaf aga yoonaatti iccitiidha. Waaqayyoon fakkaattii isaatiin akka uume macaafni qulqulluu dubbatullee namoota hedduuf fakkaattii Waaqayyootiin nuti jennee yommuu dubbannu ifa miti aga yoonaatti jecha. Nuti eenyummaa keenya ibsuudha. Ati eenyu jedhamee gaafii gaafatamneef deebii kennuudhaaf yeroo hedduu akka nutti fudhatu aganumas immoo gaafii kanaaf deebii quufsaa ta'e kennuudhaaf kan hin dandeenye ta'uu isaa dhugaa addunyaa kanarra jirudha jechaadha. Kanaaf dhalli namaas iccitiidha jechaadha. Iccitii mataa isaatii danda'e qaba dhalli namaa akka uumamaa tokkootti jechaadha. Uumamtoota biyya lafaarra jiran hundarra dhalli namaa iccitiidha. Ergamootni samiis immoo iccitiidha. Iccitii mataa isaanii ta'es qabu jechaadha. Iccitiin uumaa agummoo kan bara baraaf Waaqayyo of itti ibse garuu dhala namaaf kan hin hubatamne bara baraa Waaqayyo argamsiisa samii fi biyya lafaa ta'uun isaa amantoota biratti ni beekama. Kanneen hin amanne immoo yaada kana mormuudhaan qaamni kun hin beekamu, qaamni tokko jiraachuu ni mala, jiraachuu dhiisuus ni danda'a jedhanii haalli itti morman jira. Kuni Waaqayyo iccitii ta'uu isaa, iccitii qabaachuu isaa kan itti hubannudha jechaadha. Egaa akka barsiisa abbootii amantaatti ka'umsi iccitiiwwan torbanii macaafa fakkeenyaa boqonnaa 9 akka ta'e manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessumattuu gadi fageenyaan ni barsiifti. Jechi kun maal jedhee barraa'e? Ogummaan mana ishee ijaarratte utubaawwan torbas ni dhaabbattee jedha. Utubaawwan torban kunneen iccitiiwwan mana kiristaanaa hafuurawaa kanneen raawwatamanidha jedhanii abbootiin keenya nu barsiisu jechaadha. Armaan olitti kanneen ibsine iccitii cuuphaa, iccitii meeroonii, iccitii qurbaanaa, iccitii qandiilaa, iccitii lubummaa fi iccitii gaabbii galuu kanneen jedhaman torba lakkoofsaan eenyu jalatti ogummaa kan jedhame gooftaa keenya Yesuus Kiristoos mana kan ijaare utubaawwan torban kanneen fayyadamuudhaan akka ta'e abbootiin keenya gadi fageenyaan ni barsiisu jechaadha. Ka'umsa kakuu moofaatiin karaa kakuu haaraatti haalli itti fidan hin jira jechaadha. Gama biraatiin hidda Daawit ilma Isseey keessaa fooniin argamuuf kan jiru ilmi Waaqayyoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni tokkichi hafuura inni qabaachaa ture sana Isaayyaas raajii isaa boqonnaa 11 lakkoofsa 2 irratti ibsee jira jechaadha. Hafuurawwan torbatu caqasamu asirratti jechaadha. Hafuurri Waaqayyoo, hafuurri ogummaa, hafuurri hubannaa, hafuurri beekumsaa, hafuurri gochaa, hafuurri humnaa fi dhugaa gooftaa Yesuus Kiristoos fooniin ilma Daawit sanyii Isseey jala argameef kennameera jechuudhaan raajii Isaayyaas irratti kan caqasame iccitiiwwan torbaniif ka'umsadha jedhanii abbootiin yookiin beektonni mana kiristaanaa kana nu barsiisu jechaadha. Iccitiiwwan mana kiristaanaa torba jennee yommuu jennu ka'umsi keenya maalidha yaada jedhu yommuu isaan gaafannu macaafa qulqulluu irraa kutaawwan macaafa kanneen armaan olitti caqasne kana nuuf kaasu jechaadha. Egaa barsiisni beektota mana kiristaanaa dursanii kan nutti agarsiisu isa kana ta'ee yommuu jiru iccitiiwwan kunneen adeemsa kiristaanummaa keessatti isaan jalqabaa ta'uu isaanii
mana kiristaanaa irrattis raawwatamuun isaanii dirqama ta'uu isaa hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Baay'een keenya keessumaayyuu hordoftoonni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kanneen kana keessa darbinee dhufuun keenya dhugaadha jechaadha. Egaa mucummaa Waaqayyoo yookiin ilmummaa Waaqayyoo argachuudhaaf mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaafis iccitii cuuphaa raawwachuun dirqama akka ta'e barsiisni macaafa qulqulluus barsiisni mana kiristaanaas jala muree nutti hima jechaadha. Kanaaf ka'umsa kan nu ta'an kutaawwan macaafa qulqulluu hedduu ta'anii kan jiran ta'ullee sadan isaanii qofa sinii caqasee bira darba jechaadha. Macaafa Yohaannis Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 3 haga 5 yommuu dubbistan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee lammaffaa dhalachuu yookiin iccitii cuuphaa nama Niqoodimoos jedhamu faana marii taasiseen dhalli namaa bishaaniif hafuura irraa lammaffaa dhalatu malee mootummaa Waaqayyoo ilaaluu hin danda'u jedhee haalli itti waa'ee cuuphaa dubbate jira jechaadha. Amanuudhaan dhalli namaa yoo ilma Waaqayyoo ta'uu barbaade cuuphamuun isaa dirqama ta'uu isaa yommuu kana raawwatu immoo iccitii cuuphaa keessatti gahee qabaachuu isaa agarsiisa jechaadha. Gama biraatiin Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti hedduuwwan keenya akkuma beeknu kan amane kan cuuphame ni fayya, kan hin amanne garuu itti faradama jedhamee barraa'ee jira. Kanaaf cuuphaa yaadni jedhu kutaa macaafa kanaa irrattis haala ifa ta'een ibsamee jira. Gama biraatiin ergaa Phaawulos gama saba Roomaatti ergame boqonnaa 6 lakkoofsa 4 haga 5 iccitiin cuuphaa ibsa maalii akka qabu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fooniin akka du'ee akka awwaalame nutis bishaan keessa gadi lixuudhaan isa faana awwaalamuu keenya bishaan sana keessaa immoo yommuu kaanu du'aa ka'umsa isaa faana hirmaachuu keenya akka ta'e cuuphaan iccitii kanadha jedhee Phaawulos gadi fageenyaan kan ibsedha jechaadha. Egaa guyyaa har'aa seensa koorsii yookiin immoo qo'annaa iccitiiwwan bataskaanaa 7 ilaalaa waan jirruuf waa'ee iccitii cuuphaa kana yoo jenne har'aaf nu ga'a. Inni ittaanu guddina hafuurawaa fi kennaa hafuura qulqulluu gonfachuuf iccitii meeroonii yookiin dibata zayitii raawwachuunis dirqama kiristaanotaati jechaadha. Inni kunis iccitii cuuphaatti aanee iccitii isa lammaffaadha, iccitii meeroonii jechaadha. Egaa iccitiin meeroonis dibata zayitiin kan gaggeeffamudha. Yeroo durii kiristaanonni babal'achuu yommuu jalqaban amantaa kiristaanaatti dabalamuuf yommuu deeman abbootiin keenya duuka buutonni yookiin bartootni gooftaa Yesuus Kiristoos 12 harka isaanii amantoota sanneen irra kaa'uudhaan kennaa hafuura qulqulluu akka fudhatan gochaa akka turan yeroodhaan booda garuu bal'inaa fi baay'ina amantootaa irraa kan ka'e hunda haala sanaan walii ga'uun hin danda'amuuti dibata zayitiin haa goonu jedhanii abbootiin seerrata hojjetaniin iccitiin kun akka jalqabame meerooniin abbootii phaaphaasootaan akka qophaa'u barnoota gadi fageenya ta'e qaba. Kanas walduratti kan itti dhufnu ta'a. Ka'umsi isaa garuu ergaa Yohaannis isa tokkoffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 12 akka ta'e ammas hayyoonni mana kiristaanaa qorattootni macaafa qulqulluus nu barsiisu jechaadha. Dibata hafuura qulqulluu tiin Waaqayyoon namoota akkatti fo'u yookiin akkatti filatu ibsamee jira jechaadha erga Yohaannis tokkoffaa lakkoofsa 2 lakkoofsa 12 irratti. Inni sadaffaan iccitii qurbaanaa jalatti soorata hafuurawaa yookiin amantawaa argachuu irratti kan hundeeffamedha jechaadha. Kunis foon yookiin dhaaqna qaamaa fi dhiiga gooftaa Yesuus Kiristoos fakkeeffamee kan uummattootni gooftaa Yesuus Kiristoos hordofan irratti hirmaachuu akka qaban kan hojjetamedha jechaadha seerri kun jechaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos iccitii qurbaanaa akka iccitiitti duuka buutota isaatiif yommuu barsiisu. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa kamisaa sirna kana akka raawwatee kakuu haaraa keessatti iccitiin qurbaanaa foonsaa fi dhiigasaa irratti hirmaachuudhaan jireenya bara baraatiif akka kaadhimamtoota ta'an
kan itti himame ta'uu isaa kan ilaalludha jechaadha. Dhuma wangeelota arfanii irrattu wanni nuti hubannu ni jira jechaadha. Kanas gadi fageenyaan kan ilaalludha jechuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos faana tokko ta'uudhaaf samii irratti wanna nu eeggatuufis of qopheessuudhaaf iccitii kana irratti hirmaachuun kiristaanota maraaf baay'isee barbaachisaa akka ta'e hubachuun nurraa eegama jechaadha. Inni kan biraa tajaajila Waaqayyoo gaggeessuuf bakka bu'aa saba isaa ta'anii gorsaa fi abboommii Waaqayyoo abbaaf uumaan sabaa dabarse kana gara ummataatti fiduudhaaf iccitiin lubummaa barbaachisaa akka ta'e manni kiristaanaa ni barsiifti. Macaafni qulqulluus bartee kanaan akka dhufee gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis iccitii lubummaa kanaan namoota 12 kana filee akka hooggantoota ta'an, akka barsiisota ta'an aangoo kennuu isaa macaafni qulqulluu nu barsiisa jechaadha. Kuni iccitii lubummaa jalatti kan ilaalamudha jechaadha. Wangeela Maatewos boqonnaa 10 yommuu dubbisnu kanneen filataman haala kamiin gooftaa Yesuus Kiristoos duuka bu'aa akka turan kan ilaalludha jechaadha. Cubbuu irraa bilisa bahuuf iccitii gaabbii galuu Waaqayyo dheekkamsinee taanaan araara buusuuf kan itti fayyadamnu immoo iccitii gaabbii galuu ta'uu isaa hojii ergamootaa boqonnaa 2 boqonnaa 3 yommuu dubbisnu ergamaa qulqulluun Phexros fa'a haala kamiin saba Israa'el waa'ee iccitii gaabbii galuu barsiisaa akka turan kan hubannudha ta'a jechaadha. Iccitiin gaabbii galuu kun Waaqayyo faana araara buusuudhaaf Waaqayyo faana tokkummaa qabnu kan itti fufsiisnu ta'uusaa manni kiristaanaa ka'umsa macaafa qulqulluutiin gadi fageenyaan ni barsiifti jechaadha. Egaa iccitii cuuphaa, iccitii meeroonii, iccitii lubummaa fi iccitii gaabbii galuu kaasneerra gara iccitii cidhaa yookiin immoo iccitii takliilaatti yommuu dhufnu gaa'illi mana kiristaanaatti raawwatamu ilaalcha hafuurawaatiin iccitii akka ta'e namoonni lama tokko akka ta'an tokkummaan isaanii kan mul'anne iccitiin kan raawwatamu ta'uu isaa lamaan isaanii tokko ta'anii uumamaa tokko ta'e tokko uumuudhaaf carraa illee kan itti argatan ta'uu isaa seerri uumamaallee nu barsiisa jechaadha. Tokkummaa uumuu fi hariiroo sabquunnamtii cimsachuuf iccitiin takliilaa bu'aa guddaa qaba jechaadha. Kana dura akkuma caqasne ergaa Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 32 irratti qulqullichi Phaawulos kuni iccitiidha, iccitii guddaadha jedhee ibsee jira jechaadha. Inni kunis iccitii takliilaa yookiin iccitii cidhaa jedhamee ibsamuu ni danda'a jechaadha. Inni kan biraa dhukkubsattoota qaama fooniin jiraniif dawaa yookiin qoricha kennuuf iccitiin qandiilaa mana kiristaanaa keessatti ni raawwatama jechaadha. Iccitiin qandiilaa kunis egaa dhiifama cubbuu argachuudhaafis namni amanee amantii guutuudhaan onnee isaa cimsatee itti deeme taanaan iccitii qandiilaa kanarratti Waaqayyo cubbuu isaarraa bilisa isa baasuu danda'a. Akkanumallee dawaa isaaf laatu kan ka'e dhibee foonii irraa bilisa ta'a jechaadha. Kunis akkuma dibata zayitii meeroonii irraa adda ta'ee dhibee foonii fuulduratti mul'atu qaama alaa irratti jiruuf dawaa ta'uu kan danda'u akka ta'e in hubanna jechaadha. Kanaafis ergisilas ilaalleerra ergaa Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 13-14 dubbisuun ni danda'ama jechaadha wanna kana hubachuudhaaf. Kanaaf iccitiin inni kunis yeroo hedduu mana kiristaanaa keessatti haala garaa garaatiin kan raawwatamuu fi kan raawwatamaa jirudha jechaadha. Ramaddiiwwan garaa garaa hubannoof akka nu gargaaraniif waa'ee iccitii mana kiristaanaa 7 irratti yaada tokko tokko haa kaasnu egaa. Iccitiiwwan kanneen keessaa hundaaf kan raawwatamu yookiin kan barbaachisu jira. Hundaaf immoo kan hin raawwatamne akka jiru hayyootni mana kiristaanaa
beektonni macaafa qulqulluu nu barsiisu jechaadha. Kanaaf ramaddii kennuun ni danda'ama. Kan hundumaaf barbaachisan fakkeenyaaf cuuphaa, meeroonii, qurbaanaa fi gaabbii galuun hundaaf kan raawwatamudha. Cuuphaan daa'ima guyyaa 48 jalqabamee kan adeemamudha. Tarii akkamitti daa'imaaf gaabbii galuun barbaachisa gaafiin jedhu ka'uu danda'a. Garuu yeroodhaan booda namoonni yommuu of beekan, yommuu qaamaan guddatan cubbuudhaan kufuu danda'u. Isaaniif iccitiin gaabbii galuu barbaachisaadha. Daa'immaniif garuu yeroo tokkotti kan raawwatamu iccitii cuuphaa, iccitii qurbaanaa fi iccitii meeroonii akka ta'e macaafa hayyootni mana kiristaanaa qopheessan irrallee bal'inaan hubachuun ni danda'ama jechaadha. Gama biraatiin hundaaf kan hin barbaachisne jedhameen kanneen yaamaman kanneen akka iccitii lubummaa, iccitii taklilaa fi iccitii qandiilaa. Iccitiin qandiilaa nama dhukkubsateef raawwatama. Qaamaan nama fayyaa ta'eef iccitii qandiilaa raawwachuun hiika dhabeessa ta'a jechaadha. Akkanumallee iccitii taklilaa akka sirna mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidootti namoonni fuudhaaf heeruma irratti hin hirmaanne jiraachuu ni malu, ni jirus. Phaawulos akka jedhee danda'amaa yoo ta'e kana kan filate wanna caalmaa qabu godheera jechuun dubbateera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wanna kana irratti barnoonni ni dabarse jira. Kana fuulduratti kan ilaallu ta'a. Garuu hundumtuu lubummaa, taklilaaf qandiila irratti hirmaachuu dhiisuu ni malu jechaadha. Lubummaa irrattis akkanuma. Bara kakuu moofaa lubummaan hidda sanyii tokko, qomoo tokko irraa kan dhufu ta'ee bakka jirutti hunduu raawwachuu hin danda'anii. Kakuu haaraa keessatti garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota 12 namoota baay'ee keessaa namoota 120 irraa filatee isaan sana 12niif iccitii lubummaa laateefii jira. Haala kanaan manni kiristaanaas seerrata qabduun lubummaa kan itti kennitu ulaagaa mataa isheetii waan qabduuf hundumtuu luba ta'uu dhiisuu ni mala. Ergaa Phexros irratti waa'ee lubummaa amantoota hundaa yaanni ka'e akkuma jirutti ta'ee isas fuulduratti kan ilaallu ta'a jechaadha. Iccitii lubummaa qobaasaa akka mata dureetti kan ilaallu waan ta'eef jechaadha. Inni akkuma jirutti ta'ee garuu daa'imni luba ta'uu dhiisuu danda'a. Akkanumas immoo namni ulaagaa lubummaa manni kiristaanaaf macaafni qulqulluu ajaju osoo hin guutiin hafee luba ta'uu dhiisuu danda'a. Lubummaan dubartootaa, lubummaan kanneen biroos haala garaagaraatiin ulaagaa jala darbuun dirqama waan ta'eef hundumaaf hin raawwatamu yaanni jedhu lubummaa takliilaa fi qandiila irratti hubannaa fudhachuun barbaachisaadha jechaadha. Egaa gara xumuraatti yommuu finnu seensa barnoota iccitii mana kiristaanaa 7 lakkoofsaan jennee kaasne kana jalatti kan irra deebi'amanii fi kan irra hin deebi'amne jedhanii abbootiin mana kiristaanaa waa'ee iccitii kan nu barsiisan jiraachuusaa tarii baay'een keenya koorsiiwwan fudhanne irratti gaaffiiwwan abbootii keenyaaf dhiyeessine irratti wanni arganne jiraachuu ni mala. Akka irra deebi'is nuuf haa ta'uuf kan irra deebi'anii raawwataman iccitii qurbaanaa, iccitii gaabbii galuu fi qandiila ta'uu ni danda'a. Iccitiin qurbaanaa al tokko raawwatamee kan dhaabbatu osoo hin taane bakka danda'amaa ta'etti yeroo hunda qophaa'anii iccitii qurbaanaa irratti hirmaachuun barbaachisaadha ta'a. Fooniin dhalli namaa al tokko dhukkubsatee aga dhumaatii bara isaatti osoo hin dhukkubsatiin itti fufuu dhiisuu danda'a. Yeroo sanis, yeroo shanis, yeroo 10nis dhukkubsatu iccitiin qandiilaa raawwatamuu fi kan danda'u ta'uusaa manni kiristaanaa ni barsiifti. Gama biraatiin dhalli namaa dadhabaadha. Fooniin cubbuu hojjechuu ni danda'a. Cubbuu hojjete kanaaf immoo furmaanni gaabbii galuu, Waaqayyo faana araaramuu, adabbii sanaaf balleessaa sanaaf adabbii yookiin qannoonaa jedhanii abbootiin keenya kan kennan sana keessa darbuun barbaachisaa waan ta'eef iccitiin gaabbii galuu irra deebi'ee raawwatamuu ni danda'a. Kanneen immoo yookiin si'a tokko qofa al tokko qofa kan raawwataman kanneen jedhaman iccitii cuuphaa kana baay'een keenya hin beekna. Qulqullichi Phaawulos ergaa Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa
shan irratti iccitiin tokko gooftaan tokko jedhee akkuma dubbate wanna tokko ta'an torba tarreessee jira erga Efesoon boqonnaa 4 irratti. Egaa iccitiin al tokko raawwatamuu iccitiin cuuphaa al tokko raawwatamuu isaa kutaa macaafa qulqulluutti argannudha. Iccitiin Meeroonis al tokko raawwatama. Iccitiin lubummaa fi sirni cidhaas haaluma kanaan al tokko kan raawwatamanidha, kan irra hin deebi'amnedha jennee fudhachuu ni dandeenya jechaadha. Barnoonni mana kiristaanaas kan nutti agarsiisu kana ta'uu isaa hubannaa jala galchuun barbaachisaadha jechaadha. Egaa iccitiiwwan mana kiristaanaa torba lakkoofsaan jennee ka'umsa taasisnee barnoota guyyaa har'aa ilaalle kana jalatti akka seensaatti hiikaan isaanii gabaabasinee ilaaluuf yaallee jirra jechaadha. Iccitii cuuphaa baaptiizim, iccitii meeroonii confirmation, iccitii qurbaanaa holy eucharist, iccitii cidhaa matrimony, iccitii qandiilaa ankishin, iccitii lubummaa holy order, iccitii gaabbii galuu holy penance jennee tokko isaanii kaasnee jirra jechaadha. Egaa guyyaa ittaanu irratti immoo iccitii cuuphaa gadi fageenyaan kan ilaallu ta'a jechaadha. Waaqayyo haga yoonaa nu waliin ture ergaa lubbuu keenyaaf nu barbaachisus nuuf dabarsee maqaan isaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Waaqayyo yeroo keenya irratti yeroo dabalee umuriidhaan nu jiraachisee jireenya keenya irratti nageenya nuuf dabalee akka walagarruuf carraa nuuf laata yoo ta'e kan jiraannu yoo ta'ate akkuma macaafa irratti himame yoo jiraanne yoo nama boruu taane guyyaa ittaanutti immoo waa'ee iccitii cuuphaa akkuma gadi fageenya barnoota isaatiitti kan waliin ilaallu ta'a jechaadha. Galanni ulfinni Waaqayyo abbaa keenyaaf haa ta'u. Ameen. Maaloo Waaqayyo